qabuun ta'a. Beekamtii miti habiibi, saplina. Wallaahi saplina. Keessaafuu namoota biyyaanan keessa jiru. Loote bakka ka qunxurroo guddaa gurkate muxxeen bal'oon taatu likki galti. Ka meeshaa guddoo oguu agartan na himaa'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oromoo tun nun dhiistu. Nuti sisii hin dhiisnu waan jennu san qabannee dhufne. Maaliif waa hedduu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna al-insaana maa lam ya'lam jedhe. Ilmi namaa waa takka hin beeku jedhe. Ammoo nuu waa barsiisaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Teknoolojii har'a itti fayyadamu jirru kana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kara zamana keenya nu laafise. Abboottiin teenya kaleen qabdu beekadha. Abboottiin teenya kaleen jira teknoolojiin har'a itti fayyadamaa jiru hin jiru. Maaliif laakiin Allah subhaanahu wa ta'aalaa zamana kana keessa nu jiraachisee teknoolojii har'a itti fayyadamu jirru kana nu garsiisuun waan guddaa. Abbootii teenya haawwalee keenya kan dhume waan akkanaa qabna. Bakka jirtutti yoo biyya biraa jiraates viidiyoo wallaalaa haasofna jenneen ayilii isaas hin fudhatu. Laanna waan hin argine. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna al-insaana maa lam ya'lamii sanumatti ilmi namaa waa takka hin beeku. Annuu waa barsiisa. Jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wahuma inni nu barsiisa saniin arrallee fayyadamu jira. Zamana saniis waan intarnaashinaalii jira yoo amma nutti himan nuti sammuu teenya hin fudhanne. Arra ammoo waan nu bira jiru kana yoo warra dursan qabrii kaastee itti himte hin fudhatu sammuun isaa. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka fedhe qaba. Teknoolojii kana guddisee nu harka kaayee teknoolojii kana itti fayyadamana itti fayyadamaa nuun jedhe zamana keessanii. Waa hunda firii nu godhe. Rabbiin nu laafise. Dur amma dur ogguun jiru ammatoota duraa miti. Yeroon ani dhaqqabattu viidiyoo har'a telefoonaan waraabbatee namni akkasitti aruusa keessa dhaabbatee birbir godhee feesbuuk irra kaayu dur hin jirtu moo. Kaameeraa nama tokko waraabessuma sanii dhaabbataan sa'a 24. Kaan cufti namichuma wanni sibiilaa sirra ba'atee dhaabbatu sanuma eegna jechuudha. Sanumaa fi aruusota eegan hin jiru jechuudha. Laakiin Allah subhaanahu wa ta'ala nuuf laaffisee xixiqqeessee harkarra nu deebise. Kaameeraa hanqan takkaatiin jira. Hanqan takka. Kanneen amma itti waraabu jiru hanqan takka ga'e. Kaameeraa hanqan takka achirra kaayatteeti itti haasofta kanneen amma itti haasa'u jiru. Namoonni garii telefoonaan waraabbata. Namoonni garii kaameeraa waraabbata. Hundinuu jechuudha ni danda'e jechuun viidiyoo waraabbatee teknoolojii gurguddata kanarratti yookaan qilleensa kanarratti ol baasu waan fedhe. Waan sammuu isaa keessa dhufe hunda. Laakiin akka Rabbiin itti fayyadamaa jedhee nuu kanna san zamana keenya waan kana godhe godhu jirra. Keessaafuu nuti Oromoon wallaahi laa. Laa wallaahi. Laa wallaahi. Akka biraa waa faamne yookaan akka biraa waa hubanne. Namni keenya wanni inni hubate yoo qullaa ka'ee kaameeraa dura dhaabbadhee dalage Oromoon laayikii naa gootiin hin guddadha. Yoon if caccabsee maraataa if godhe niin guddadha. Yuutuubii kiyya yoo guddata samii qora yookaan tiiktookni kiyya yookaan feesbuukni kiyya nama beekamtii qabuun ta'a. Beekamtii miti habiibi, saplina. Wallaahi saplina kun. Wallaahi maqaa Rabbiitti saplina. Eenyurraa kaatee yoo ta'e an duraanis ni beektan. Keessaafuu namoota biyyaanan keessa jiru kana waan fokkottuu dalaguu jiru hedduu tokko lamaa miti. Laakiin ammoo waan san hundaa'u hanqa tokko an akka wanni itti dubbadhe bira kute ammoo arraas viidiyoo kana wanni na waraabsise waan takka. Wanni takkitti isan maali? Waan risqoon dalagu jirtu yaa obboleeyyan kiyya. Waan risqoon dalagu jirtu yoo isiniif bareedaa ta'e anna dhibe hedduun hedduu natti ulfaate. Maaliif afaan kiyya dubbachaa waan jetteef. Isiin san Oromoodha Oromoo ta'uu dhabuu siin beeku. Ammoo afaaniin arra dubbachuu jiru kanneen isiniin dubbadhu kana dubbachaati waan isiin dalayde isinuu agartan as qabee isiniin fidu. Yoo ta'e viidiyoo si humnaan sirraan isinii kaaya. Tamaam. Namittiin guddoon arrii saploo akkasi miila sami kaasteeti. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ilmi namaa kun dhalaa fi dhiiraanuu maa Rabbi sodaa dhiisa. Dhalaa fi dhiiraanumaa rabbi sodaa dhiisa. Risqoon qofa uffatteeti miila sami keeysee kaameeraa if jala keeysee qaama silaa rabbiin astura dhaaje. Hagunturroo guddaa Dirra gurkate baasti. Muxxeen bal'oon taatu likki galti. Ha meeshaa guddoo hogguu agartan. Na himaa'ee nama meeshaa qaceelloo qabu hogguu agartan. Biyya Jabuutii tana dhaqeetiin mahada Islaamaa seenee achi barachuu ture. Namichi tokko Masriidha. Duuba Masriirraa dhufeeti bakka sanitti masgiida yookaan mahada nuti itti barannu sanitti khutbaa godhe. Wallaahi nuti warra masgiida keessa jiru hundi ni boonye. Ni beeytanii nuun jee, yaa ilma namaa, ni beeytanii foon bilchoo lafa taa'u yookaan foon bilchoo dirree taa'u ni beeytanii jee. Wallaahi nu hundi hin beeynu jennee. Foon dhalaa akka foon bilchoo sani. Foon bilchoo bakka takka kaayee namni nyaatu hin dhabama. Yoo amma saanaa tokko keessa kaayanii fidan, nuu dhiiraa mana kana guutuu foon bilchoo nu dura naqan. Ni dhiistanii nuun jee. Hin dhiistu. Akka saniiti jee, qaamni dhalaa foon bilchoo sani jee. Dhalaa yoo hijaaba godhattee if as turtee rabbii ishii sodaachuu baatte, feetu islaama haa taatu, feetu kiristaana haa taatu, yoo rabbii ishii sodaachuu baattu rabbii isiitti waan dhiyaattuu hin qabdu. Ibaadaan dhalaa isarraa eegalamti. Qaama isiitirraa eegalama. Akka shari'aa islaamaatti yoo deemine harka asii gadiin fi fuula hanqa kana malee qaamni biraa dhokachuu qaba waan jedhamu rabbiin itti kanne amrii. Hijaaba dirqama itti godhe jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata itti buusa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam intalti dhalaa takka akka if asturtu. Yoo isin if asturu baatte ammoo azaabaa ta'aaf. Yoo isin if asturu baatte addunyaa tanarratti islaam takka ibliisaa jira, dhalaan ifi takka ta rabbii sodaattuu jira. Diina feetaa qabaattu. Rabbii sodaattuu jira, kata rabbii quluuba sii keessatti rabbiin uume sodaa. Ta rabbii sodaattu san hogguu dhiira agarti. Ifi hogguu arge if asturti. Qaama sii dhoyfatti. If kabajji. Ni dhaammootti kaa'ati maal sitti dhihaadhe kaa'ati isin achi dhaabbattu kaa'ati as dhaabbattu if dhaammootti mucoon kaa achi dhaabbachuu jirtu. Maaliif? Rabbii subhaanahu wa ta'ala iimaan as keessatti uume. Taanoo sheexaantittiin aboodduu si dirree keessa, billaa aleekum. Huccuu ofirraa yaasti. Handhuura ishii si garsiisti. Harma ishii si garsiisti. Boo. Ilaa hanqa bakka rabbiin dhoyfadhaa jee si garsiisti. Rasuulli rabbiitis maal jee sallallahu alaihi wasallam? Eenyu ballama naa seena waan miila lamaan keessa jiru? Dhiiraaf dhalaan qabdu beekadhu. Dhalaas dhiiraas. Miila lamaan kana jidduu jiru haa dhoyfatu kan hin jannata ballama seenuuf. Allah! Jannanni guddaan nuti itti hawwinu yoomal qiyaamaa boru ni dheeyna. Rabbiin warra sanirraa nu haa godhu jechuu jirru. Shartiin isaa furuja keetitti hidha. Meeshaa teetitti hidha. San arra dirree keessee rasqoon ol garagalchitee miila akkana sami qabdee, tamaam, kaameeraa if jala keessee qaama guddaa sana akkana wanni gooti. Yaa jamaa, rabbii keessa haa sodaannu. Rabbii keenya haa sodaannu. Social miidiyaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf laaffisee zamana keenya kana godhe akkanatti himi itti fayyadaman. Faayidaan isaa akkanaa miti. Akkanatti khasaaraa si geessa. Maaliif? Addunyaa irratti ta'e nama 1,000,000 harkadhu. 1,000,000 harka si haa dha'u. Allah, Abdi Naasir miliyoonni harkana si dha'e yoo. Boroguu qabrii seente miliyoonni si bira hin dhaabbata. Wallaahi hin dhaabbatu. Haati teetii fi abbaan keetu bakka sanatti yaa nafsii, yaa nafsii, yaa nafsii jetti. Abbaanii fi haati ilmaan dhiisanii fiigan. Ilmoon abbaa, haadhaa fi abbaa dheessiti. Kanaafuu rabbii keessan sodaadhaa. Rabbii keenya haa sodaannu. Haaliqa nu uume sodaadhaa. Haaliqa keenya haa sodaannu. Waan kanarraa haa gorfamnu. Yaa shamarran keenya, if kabajaa. Teknooloojiin akkana hin barbaaddu. Guddinni qaama kiyya dirree baasee itti guddadhu sun haa hafu. Jiraachuu jirta. Mana raaziq Allah subhaanahu wa ta'ala. Mana raaziq Khaaliq subhaanahu wa ta'ala laysa raaziqa YouTube wala TikTok wala Facebook. Tana beekuu qabdan. Keessaafuu ilmaan Oromoo hawaan fokkattuu daladan rabbii keessan sodaadhaa tana beekuu qabdan. TikTokninii fi Facebookninii fi YouTubein riskii isin ta'u isin razaqu. Isin razaqu eenyu? Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Allah subhaanahu wa ta'ala. Khaaliqa al-kawn wal kainaat subhaanahu wa ta'ala. Maaliif if wareersina? Maaliif if wareersina? Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayat kursii keessa maal jedhe? يا عبدي أنا أريد وأنت تريد ما يكون إلا ما أريد يا ربي سبحانه وتعالى. يا أخي جتشتك تقولنا ما أبقى يا قبر التخية أني وهم فلا أتيس وهفيت هنتهو واني أتفيت صن يو أن فأنا قوت مالي. الله أكبر. وني نفدو مالي ربي سبحانه وتعالى عبادة فلا إف أسترو فلا رزقه ربي خي قداس دارو خالق سيومي صدادو ilma namaa hunda dura ija namaa ija Oromootii fi ija ilma namaa hunda dura if hin dhaabin fadihaa keessaafuu waan takka takka hedduu garaa dhuguba maaliif naan jee an silaa waan san kaasullee hin barbaadu sooshaal miidiyaa irratti irra guddaa ijoolleen akkana gama gamaan Oromoo mataatee dhagaa walii hartuu ni jirti. Harargee tokkanaa, Arsii akkanaa, Walloo akkanaa, Wallaggaa akkanaa, Jinni akkanaa tana akka aadaa takka kan akka qoosaa sooshaal miidiyaa irratti nu godhanii sun gurra namni gaa'ilii qabu waan akkasii gurra irraa cufatan illee hin dubbatu. Ani illee hin dubbachuu hin barbaanne laakiin ammoo namoota hedduutu TikTok warra nuti walitti saahibaa fireendummaa qabnu jechuuf misenjaraa fi imoo fi waatsaappii jalatti viidiyoo mucoo tana akka irraa dubbannu nu godhe waan akkasiiti. Irraa muranii ilaalaa intala teessan. Isin Harargeen laalaa safuun qabdanii. Wallah. Namni waan san viidiyoo san naa ergee akkas naan jees nama islaamaati waan nama islaamaati miti waan si ajaa'ibsiisu. Nama kiristaanaati. Tamaam. Tayyib obboleettiiti riskoo ati islaama himatu. Afaan islaamaatiin dubbatu sunu deebitee oguu akkana godhattee intalti kiristaanaa viidiyoo keessa murtee natti ergitee naan jettu laali kunu islaamummaan teessanii fi namni keessan keessaafuu harar. Allahu akbar. Akkana jira laali. Billaa alak hedduu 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 dubbiin tun nutu itti. Qaanyiidhaas ayyibiidhaas an kutaa tokkoo fi ganda tokkoo fi naannoo takka takka kan hin balaaleffadhu hin qabu. Maaliif tokko ija bitaa ija mirgaati. Nuti Oromoon tokko lamaa miti. Ilmaan Oromtichaati. Booranaa fi Bareentoo akkasumatti sulaalaan isaa yookaan dameetaan hundisiitu nin jaaladha. Hundasiif Islaamaa fi Kiristaanaa hoo ifii waaqeffataa hoo hunda isaaniitu nin jaaladha. Obboleeyyan kiyyaasi nama nama fi je'eetiin mataa kiyyatti ifitti himaan. Kanaafuu insha Allahu ta'ala riskoo wanni ati daleedde kun hedduu nuu liqinfamuu dide fudhachuu mataan keenyallee dide ammoo waan kararraa gorfoomuu qabda rabbii kee sodaachuu qabda teknooloojiin akkanatti miti ka fayyadaman tiktooka qaama if qullistee sii guddatu inaal abuu samii haa dhaqu samii haa dhaqu yuutuubni qullaa akka haadha garaa baatetti dura dhaabbattee sii guddatu ceerbi haa bu'u boo ceerbi haa bu'u. Feesbuukni mataa banattee baakaa akkasii gadhiistee siree hirriiba irra ciiftee tafa gurguddoo tana akkana viidiyoo ifirra qabaa akkasitti waraabdee maxxansitee beekamtee harka yookaan naa guddatu jettu feesbuukni san goda haa seenu. Rabbi sodaachuun dirqama. Nuti nama rabbi sodaatu ta'uu qabna. Nuti nama aalamni itti laallatu ta'uu qabna. Nam dura jecha kana baruu barbaachisaadha. Nuti hogguu ilma namaa taane jecha kana baruu barbaachisaa. Jechi maal jedhu? Islaam. Mee Islaam jechuun maal jechuudha? Yaa Oromoo tunuun hin galle na fakkaata jechi tokkichaa kun. Nagee jechuudha Islaam jechuun. Nama nagee irraa baran jechuudha Islaam jechuun. Nama nama jaalatu jechuudha Islaam jechuun. Nama nama aammatu jechuudha Islaam jechuun. Nama namatti if maxxansu, nama ifin maxxansu jechuudha Islaam jechuun. Nama nama addaan qoqqooddu jechuudha Islaam jechuun. Nama ija takkaan nama laalu jechuudha ilma namaa hunda Islaam jechuun. Tana baruu qabdan. Tana gonkuma gadi hin qabatina yaa obboleeyyan kiyya, yaa ilmaan Islaamaa, yaa Oromoo tiyya, waan kana irratti dalaguu qabna. Risqoo namni bira jirtan, Rabbii keessa sodaadhaa, bakka isin jirtu warri beektan itti dheeytanii dhugaa itti hima. Rabbii keessa sodaadhu, Rabbii keessa sodaadhu mucoo ja'an. Yookaan Rabbiin boru waliin isin gaafata. Tana waliin nu yaama boru. Osoo arkitanuu social media kana gubbaa irratti nama hanga tokkootu deebisaa san deddeebisu jira. Nama hanga tokkootu. Mee ulumaan teenya hoo? Mee musliimoonni? Mee aalimoonni? Mee sheekonni keenya? Mee beektoonni keenya? Mee manni waa beeku? Dhuftanii ijoollee akkana dhalaa akkaniif gootu kana walitti hima. Maaliif dhalaa amma lafaa kaatu tana balleessan? Aadaa godhaniif waan akkanaa. Namni ayiliin isaanii dhiphoo, namni waa takka hin hubanne waan akkanaa kanaaf beekumsa yookaan shaaxurummaa isaa hariifeef godha. Nama hariifaan riskoo akka dhalatu agarre wanta magaalaati bara. Wanni akkanaa hin dalaytu yaa jamaa, Rabbii keessa sodaadha. Kanaafuu waan kana dhaabuu qabdan. Hanga yaada isinitti hin dheeressu, daawwattoota fi hordoftoota kiyya, tanaatti qonna butee arrillee deebi'ee. Kanaafuu gaa daawwattoota Dagaa Show bakka jirtanitti gaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.